Nu tolche yaa Allah nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu ላ caalaa. የስተቅድሙነ ሰዓተን ወላ የስተአኽሩን Alhamdulillahi. ቀጠሮውን መጠበቅ ብቻ ነው ነገሩ። ዱንያ ስታበቃ አገር መቀየሩ ስለማይቀርለት ሞቶ መቀበሩ እንዲያው በዝች ዓለም ብዙ ዓመት ላይኖሩ እኩይ መተግበሩ Oduu gaddaa Rabbiin nagaan nama baasee nagaan nama haa galchu balaa konkolaataa adagaa konkolaataa Rabbiin namarraa haa qabu nama meeqa dhabne meeqa kamtu osoo hin turin askaluma kana balaa konkolaataatiin nama meeqatu lubbuun isaa dabarte har'allee akkasuma Haadha Jaal Hamzaa Booranaa balaa konkolaataatirna lubbuun isii darbiteetiniin jirti. Rabbi biyyee isitti haa haphisu. Nagaan haa boqattu. Hamzaa Booranaa namni hin beekne hin jiru. Raadiyoo Daandii Haqaa hojjetaa ture. Qabsayaa Oromooti. Yaa Rabbi maatii isaanii kullii jajjabina hawwinaafi firoottan isaanii kullii jajjabina isinii hawwina. Akka itti ba'an beekan malee akka itti galan hin beekanii. Rabbi nama tiisee nagaan nama haa galchu maal godharree gaafa guyyaan namaa geettee namni du'arraa hin hafu wanni godhan maaltu jiraree jajjabina maatii kullii hawwina firoottan aanaa kullii isaanii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftoota YouTube chaanaala Alima Oro Tube salamtaa keessanillee hin dagalne ashama harka fuune hundi keessanuu alaaf biyya keessaa hundi keessanuu salaamtan kiyya isin bira haa ga'u. Egaa hordoftoota yeroonni YouTube chaanaala kiyyaaf haarawaa taatan asuma subscribe, like, comment gochuu hin dagatina. Warroonni duraa immoo galatoona galatoomaa guddaa guddaa galanni keessan guddaa ammallee laayikii komentii jabeessaa isiniin jedha. Haadha jaal Hamzaa Booranaatiif jajjabina hawwinaa balaa konkolaataatiin tasa lubbuun isii dabarte. Maatii isaanii kulli jajjabina Rabbi haa kennuufi obsa guddaa Rabbi haa kennuufi. Balaa konkolaataatirraa ka ka'e samoonuma kana nama kenna nama meeqa dhabne balaan konkolaataa heddummaatee jira Rabbiin nama haa eegu gaafa guyyaa namaa dhumatte wanni nama oolchullee hin jiru Rabbiin nama haa eegu. Dhiyuma tana gara nama meeqaa dhabneetiin hin jirra. Walaakin maal godharree Rabbi nama haa eegu. Tikumsa isaa jalatti Rabbiin nama haa tiisu. Gaafa guyyaa namaa dhumattee namni nama oolchu hin jiru. Kanaafuu maal godharree jajjabinna. Maatii kullii hawwinaa firoottan kullii kan biyya keessa jiranillee kan biyya namaa keessa jiran hunda jajjabinna isiniif hawwina jennaani. Egaa hordoftoota kiyya lubbuun isaanii balaa konkolaatatiin dabartee jirti nagaan haa boqotani. Rabbi lubbuu isaanii haa maaru haadha Hamzaa Booranaa jajjabina isiniif hawwina. Lubbuu teessa Rabbiin haa maaru. Maatii keessan kulli obsa guddaa Rabbi haa kennuufi. Nu haa tiisu kaaliqni nu uume balaa tasa balaa konkolaataa balaa akka malee Rabbiin nama haa baasu. Du'a tasaa Rabbi nama haa oolchu. Gadi bayanii hafuu Rabbi nama haa oolchu. Nama hundaa tiise Rabbiin nagaan bahee nagaan galuu Rabbiin haa taasisu. Nagaan bayanii nagaan galuu waan guddaadha. Obsa jajjabinaa walii hawwinaa wanni godhaan hawmu maaltu jiraami. Akkanatti lubbuun isaanii dabartee jirti balaa konkolaataatiin. Egaa hordoftoota kiyya hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Asumaan viidiyoo kana like share gochuun dagatina. Warroonni haaraa taatan subscribe gochuun dagatina. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti viidiyoo kee jala seena wantoota irraa fayyadamtan viidiyoo tokko tokko wanta isin fayyadu irraan dhabdanii jala seenatii irraa fayyadamaa isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyya. Haati hayyuu haati haadha nama maraati haati goota Oromoo jajjabina rabbi haa kennuuf jenna. Egaa hordoftoota kiyya asumaan hanga walitti deebinutti turtii gaarii nagayatti naa turaa hordoftoota kiyya isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaanutti. Nu tolche yaa Allah nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Alhamdulillahi. Taatan asumaan maatii naaf ta'aa please isiniin jedha Oromoo tiyya qaalii. Warroonni dura galatooma nagayatti.